Godha. Ummanni mana kiyyaa hundi keessan dhiifama naaf godhaa, isin ummata kabajamaadha. Ummata No. eenyuun hin Hin dandeenye. adabamu laal, adabbii kan keessi hin adabamu yoo adabbii keessina siraatatti naaf fudhate. Kan jedhi tabannaati ani koo harka kennu ijji masxata rojjim harka namaa kennuu jaaladhu nagaa jijjiiru. Deemaa ayyee dhaabbadhu. Wallaahi bakka hin taane jira malee Akkasumatti sila. dhaabbadhu ayyee, adabbii keenya dhufaam akkasuma dhaabbadhu. Ammallee Maaki adabbii osoo si koo. Rabbi ani koo si argadhee akka jabaa si moo'ee adabbii takka ati adabamtee beekte si adabee bashannanuu barbaada ture. Giiftara kiyya Ganaan bakka hin taane jira. baaldii keessa dhugaa baaldii keessan si galchuu taa'arra. Ai ijoollee koo otuu Abdul bakka hin taane jira jechuu baate qalqalla gizish law ayna kun fayyaan jechuun hin qaban ture. Afaan Giriikinyaati. Baaldii keessa si galchuu. Laa ilaaha illallah nabi Muhammad. Nama 300 keessa abaaboo wayyoo wayyoo warabbar kaaba dhugaadha. Nabiyyi bagazaa garuu hin kabbadu jechuun ani dhugaadha jechi sun dhugoomsee jira. Nabiyyi bagazaa garuu hin kabbadu jechuun ummanni kun doktora abaaboo dhowwachuu irraan hin arge kalaas. Akka jarra abaaboo naan goonne arge nabiyyi bagazaa garuu hin kabbadu jechuun Inshallah arge. kana abaaboon argattu. Way way way. Aqil koo dhumarra waan gootan godhaati aangoo harka naa fuudha. Wiinii sii kana naa balleessa. Hoolo maal na jalatti boocha nuti jedhiti. Maali boo'ichi natti hin boo'in please. Isaayyuu wallaahi baganaa banuu diddan kan sii baname waa tokko hin jiru lafa ila. Na baafuu. Allahu akbar. Gartee uummata kiyya. Please uummata kiyya kanaaf harka dhahi. Rabbi jee harka dhahi. Aqilinii fi Mustafaan taarikii kan Uummanni mana godhu kiyya warabbii afaan soomaatiin waayaan isinii godhu. bilisummaa barbaadu. Dhaggeeffadhu sittiin hima. Asumaan milkooftan. Adabbiin kee maal? Adabbiin kee maal? Warri mana kiyya jala jiru ni haasa'u. Warri mana kiyya jala jiru warra bilisummaa barbaadu jechuudha. This is my king. Yaasino. Hiyyeessa hin barbaadan. Usnee teenyaa usneetuma moona jechuu gisee hundaa'u. Akkana bakka. Hiyyeessa takka hin barbaadan warri mana kiyya. Abdul amma immoo maskii kana quufa seeraan Taasifaa jira. Aqil bira geenyeerra kun 800 dabilii keessa galte sanu. Bira geenyeerra yaa ummata jaalalaa Abdul Mangisti sin amana baran ati kingiidha bar. Wallahi kan akka keetii lakkuu lakkuu dhalachuu qaba kan akka makii kana narraa gara fitti argite. Ani koo kan na dhibu makiin yoo ni aandi sawaalle bakka kan akka waan achitti hodhamee wayii achiin baana. Musumaaraan achitti rukutamee annan achuma taa'e. Maaltu si nyaate? በምስማር ነው እንደ የተመታ እዛ አይንቀሳቀስም። ምን አይነት ዮርሞ Maaltu si nyaate? Aqililii fi Mustafaa wal gargaara Abdul naa gargaari taarikii kana jijjiire Abdul Mangistii አምናለሁ ስለ መነ ቁርጡሜ ተቆጣ የአራዳ ልጅ ወገቡን በጣም ከኑ Abdulinii fi Aqil Mustafaa isin sadan qofittiin gaardii mana kanaa taana adda wal gargaarre makiidhuma kana wiinii sirkaa fuudhaatti argisiisa. Wiinaan makii shuuf shuuf ila dhumarra waan ol darbamuu deemu laal ilaal ilaal laal laal laal. Wayne qabxii 500f nama wataatti amma bannaa taachuu qabxii 500 qofaaf moo. Na baakoo lubbu koo. Gartee miti waywaattee namoonni. Aan usee Amma. osoo hin dubbatin. Amma meemee humna nama keetii kana laalame. Dooktarummaan usirraa amma dhaggeeffadhu. Teessoo keetirraa gab ni buuta Hello. lafa. Haa garafamtu. Na dhaggeeffadhu si moo'eetiin jira amma silkii Qoy lafa qoy qoy bilbila hin garafa qoy bilbila muu jira. Yaa gadi qabi hidhadhuuti leencicha darbiyaa humnan qabdu achumaan bishaan obaafna waan. Yaa akkas godhi. Ijoollee warra jiran Aqilinii fi Mustafaan jiru Abdulaa jiru kottaa bakka arfaffaatti dabalamtanii wal gargaarratanii garafna. Okay, let's go. Okay, tokkoffaa. Tiktookinaa kennaam warra jirtan Aqilii fi Mustafaa fooloo godhaa. Na dhaga'i Abdul. kaasee jechuudha. Na dhaga'u jirta? Eeyyee goota ko. Ol kaaseeti Abdul ko. ani dooktaraa miti. Uummata Oromoo Wallahi sobeeti. qabxii 100,000 mo'atamee doktor. Laa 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 maqaa doktorummaa kootiin dhufin. Nyaadhu nu godhee waggaa meeqa hiyyeessan hin fudhatte. Okay, ni filatta tokkoffaan san. No! Keessa leencaa nu qotameen doktorummaa akka qaldiitti. Lammaffaa dhaggeeffatan taa'eeti. Lammaffaan immoo. Xiqqishoo achi fagaattee, achi xiqqishoo fagaattee, maakii koo, shugguxii Oromoo, osoon sin beekin nama ni qabdaa, fira ni qabdaa je'ee sitti dubbachuu kiyyaaf, si gaafachuu kiyyaaf dhiifama naaf godhi. Amma nanaaf badnaa. Na dhaggeeffadhu. Ishi abaaboo afur qoy nan dhagaa itti deebina waa'ee qixaatii kee qoy. No, no, adabami, ababaa afur dhisi, adabami ka'e. Okay, sadaffaan. Atis warri mana keetis dhiifama naaf godha. Eettalaan dhaabbattee jechuudha. Sadaffaan hoo? Guys, abaaboo naa banaa. Sadaffaan immoo teessuma irra taa'u jirtu kana matarra kaayetteeti girgiddaarratti akkasi dhaabbattee dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi. Dhiifama naaf godhi. Sadiin baay'ee sadiin dugdatti amma afaan achumatti qabbaneessaa mee. Triple. Kaayi lafarraa. Kaayi adabame Abdusee. Thank you. Achi maxxani godhatti. Dhiifama jaayigaa. Jaayigaa. Dubbadhu gaa, dhiifama naaf godhi jedhe. Asi si imo wallahi yooti na qalte harkan kennu. Akkamitti dhiifama si gaafadha namatti? Haay, afaan duba adabbiin akkas ree, maaliif qabattee dhaabbatta? Dhiifama naaf godhi jee. Nabiil Faarsii. Nabiiliin otuun argee warabbi buna naffeera ture akkan itti aaree jiru. Ba'unat tanaati. Cabi. Dhiifama uummata kiyya gaafadhu ishee. Ummata maaliif jedhe jira, nama tokkittiitu iyyuu 500 5 si kenna. Ummata jedhe, ummata maalii Gaafadhu qabda? Fira ni qabdaa naan jechuu keetiif dhiifama naaf godhaa jee. Allaattii bonaa ganna. Egaa ummata kiyya dhiifama naaf godhaa. Ummanni mana kiyyaa hundi keessan dhiifama naaf godhaa, isin ummata kabajamaadha. Ummata No. eenyuun hin dandeenye. Adabamu laal, adabbii kan keessi na adabamu yoo adabbii keessina siraatatti naaf fudhate. Kan jedhi kabannaati ani koo harka kennu ijji masxata rojjim harka namaa kennuu jaaladhu narraa jijjiiru. Deemaa jedha. Wallaahi bakka hin taane jira malee Akkasumas sila. dhaabbadhu, ayyee adabbii kennee dhufaame akkasuma dhaabbadhu. Ammallee Maaki otoo si Rabbi ani koo si argadhee akka jabaa si moo'ee adabbii takka ati adabamtee hin beekne si adabee bashannanuu barbaada ture. Giiftara kiyya Ganaan bakka hin taane baaldii jira. keessa dhugaa baaldii keessan si galchuu ta'arra. Ayi ijoollee koo, otoo Abdul bakka hin taane jira jechuu baate qalqalla gizish law ayna kun fayya anki jechuun hin qaban ture. Afaan Giriikinyaati. Baaldii keessa si galcha amma. Dasii waamame, dasii kiyya naa waama. Baaba! Baaba! Baaba ween anta yaa baaba! Baaba! Dasiitti naa iyyame. Galatuuma hundumtu keessan na baa'u. Yaa Rabbi, barakaa sooma kanaatiin Nabiiliin waan inni barbaadu godhiif, abaaroo ka'e garaa na nyaate. Wallaa islaanii abaartamii manattiin sii dhufaami. Yaa Rabbi, barakaa sooma kanaatiin Nabiiliin narraa qajeelchi. Qajeeluu dide gurbaa'u. Garaa na balleessite amma. Amma ayyee kootu. Kootu gaama si adaba. Simbaan osoo natti hin argin adabbii fudhadhu dura. Eesh, adabbiin kee maalam? Jedha tadhaan rabbumti harka koo gizee tokkos immoo. An gizeen haasa'u jidduun haasa'e nama dhaggeeffadhu gaa sirriitti. Tokkoffaa adabbiin kiyya nabaa naaf farsita. Nabaa koo itti. Okay? Naaf farsita. Dhaabbattee jechuudha. Lammaffaan hoo? Lammaffaan immoo ganda ni jira miti, ka bishaan wanni achi keessa teesseetti jechuudha. Achi keessa teessee akka miskiinatti ani firan qabu, ani firan qabu jetta achi keessa teessee. Gandaa isaa kan hammaamaa achi kan shaaworii moo isa kam? Kan shaaworii bishaanii miti, achi achuma keessa teessee jechuudha. Yoo achi keessa illee hin ta'in, gama goda godatti asuma biratti goda san jala seeniti akka miskiinatti akkas ta'e. Firan qabdu jettee waan dhufteef jechuudha. Sadaffaan hoo? Sadaffaan. Sadaffaan saanatti guutteeti teessu, saanaatti saanaa bal'atti naqxee keessa gatteessa. Hudduudhaan moo? Hudduun dandeetta. Tortortee haadha lafarraa. Yaa. Wallahi saanii guddaa irra taa'uuf teessu hin qabnu. Irra hudduun itti galuu hin qabnu. Hudduun Okay, bishaan saana guutiti akkana mataa gubbarraa ifin naqi. Maal makki 3000 dabalii sadiin baay'isu 1000 argattee akkana xarraqi jettee bar. Otuu immoo qabxii guddaa immoo. Xarraje, wallaahi abduu see gisee dhuftu xarrakeetti ati ani dooktara ani firan qabdu ati jette. Sani sirraa Abdul baasa Barnaati waan makiinaa oofaa jiraatu ta'e dhaabi yeroo. Akkasiin Dhaabi uummata intala kana akkam harka kun akkasii. Okay, Abdul. Amma tapha qabi, Nabiiliin isii faarsa. Naa faarsi, tagaa dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Nabaa. Maal akkana jedhu, waan ati jedhe si jedha, ati faarsi, si wajjin hin faarsa. Faarsuun beeku nama. Ati Maaliif jedhe si duuba jedhu. jaa hundan hin faarsadhaan rakkoo miti kiyya, ati faarsi. Yaa Nabiil, Nabiil jechuun miskiina dabilii sadii baay'isuu keessatti 500 kennee faarfamu waan ta'eef baay'ee Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Waa'ee dabilii, waa'ee geemii dhiisi. Ati hin dandeessa. Jagna. Okay, Nabaa Nabiil. gootee faarsa. Maali waa'ee dabilii dhiisi, dabilii fi maarree. Okay, Nabiil jechuun goota Adabbii iddoo sirrii hunda. naa bira. Okay, nama faarsu an qoosaa malee nama faarsu akka itti faarsan hin beeku, rabbi nama faarsu hin beeku. Yaa Nabiil. Faarsi. Faarsi ni faarsa. Nabiil jechuun أنت نار نار يا حبيبي نار في كل زمان ملك يا نار يا حبيبي نار واسع يا نار انت يا حبيبي. دكتور، انت دكتور جاي. No, دكتور ما wait. Adabbiidha. انت دكتور. Okay. أنت دكتور، أنت دكتور، أنت دكتور يا نبي، والله أنت دكتور، أنت دكتور. حبيبي والله. يا نبي. أنت يا أخ، أنت يا حبيبي يا قلبي. نبي يا قلبي في كل القلب ويني قد يتوقع أن قوستم أنا هنا أنا جديد. Ni dandeessaa. Ati goota. أنت Faarsi. أبابو أفر قوتنا كل فملي أبو أفر كنا يا نبي أنت أنا Maal ta'u jirta? Manni koo kun uummata garraamii. Abdusee. Nabil bakka ati bakka hundi. Ana biifti jedhi ishee duuka. Yaa habiibi jedhan si duukan jedha. Nabiil, ati ni dandeessa. Nabil, ati ni dandeessa. Ati goobaziidha. Ati goboziidha. Namni si danda'u hin jiru. Namni si danda'u Abduliin malee hin jiru. Hin jennan akkas. Namni si danda'u hin jiru. Indee? Namni si danda'u laa ilaaha illallah hin Jai jiru. Sitti ulfaateemi. Nabaaka. Jai. Namni si danda'u hin jiru. Abdulillee jira sila. Jira sila. Hin jiru. Ishi hin jiru. Namni si danda'u hin jiru. Irra deebisi. Namni si danda'us hin jiru. Jira kana. Ati tokkoffaadha. Ati lammaffaadha. Hin jennan akkas. Irra deebi. Ati Okay, tokkoffaadha. ati tokkoffaadha. Ati tokkoffaadha. Inta doctor. Ati doctora. Oh, he is doctor. He is doctor. Yes. Dhiifama naaf godhi jai. Koo dhiifama naaf godhi jai. La ilaha illallah nabi maal kana harii dhaabbadhee dubbi na jete nama faarsuudhaaf. Inna lillahi wa inna. Ah. Yaa jara keenya, Nabiili akkana nutti taphatu inni kenne ammas Nabiilummaa moo nama biraati? Gartee miti. Manni maakii akka mana biraa seeti. Naan dandeessu. Firaa hin qabdu ati. Ani daaktara. Jettee jettee. Asbur, asbur, wait, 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 wait. Dooktaradha. Wait. 2 minutes. Wait 2 minutes. Wait 2 minutes. Is coming gifter. Okay? Akkanatti garteemi. Ay, doktor. Abdul koo bannaati intala kana afaan sii ziippiitti naa godhe. Akkasiin boossi maaloo na qaqqaba. Akkasiin na qaqqaba. Jettuun. Amma manasxarriyyuu keewwatte garaa na gubuu jalqabde kun Allahu akbar. Garuu ani kun gorfamee dhaga'uun dide shamarran babbareedduu ijoollee Oromoo wajjin taphannaan inuma mo'atamtanaan jedhan ijoolleen baay'een. Ana qelqella'e garuu tokko tokko. Maaltu itti jedhe. Ayii. Akka dura dhufte san jeemi amma akka reefu dura dhufte san. Maali mooraaliin dillu sun eessa kutee? Ee Abdusee. Dhiisi dhiisi dhiisi. Ani koo utuu namni giiftuma guddaa sii kennee namoota ta'u ta'aniitumayyuu qabxii 100 200 wal gargaaranii nama 5 ta'anii dabilii keessa si moosisu. Sanuu maaliif hin argine? Sanuu maaliif saniinuu nammoo hin ajire? Lakkoomsa mana keetii kun lakkoomsa makiinaa taargaatti kan harka jiru kun. Amma an bar sheerii illee gochuudhaaf kan hin wajjin taphataa jiru intala. Mana dooktaraati moo natti naf hin galle maal inni? Mee warra jirtan qabxii isii kana wiinii isii kana naa balleessaa. Wiinii waan inni abbalaash 8 8f duwwaa. Daakuu dibadhu daakuu fiit. Maki ammas immoo maal jedhu? Daakuu dibadhu fuula kan kee arguun barbaadu daakuu dibadhu. Eshi lammaffaan hoo? Lammaffaan sitti jabaataati daakuma dibadhu. Amma fuula buskuta fakkaatu kana daaraa dibummaa jechuudha bannaati. Fuula shamarran meeqa manaamaan argaa bultu? Abdussee koo meeqatu akkanatti raazii qaqqabaa bula fuula Abdussee se'e. Kan amma cubbuu guddaa shamarran irratti hojjetu. Lammaffaa immoo quccu bidiggii daleeta. As garagaltee jechuun. Eesh gizee meeqa? 20. Laa ilaaha illallah. Garuu quufee tirfanjatii natti hin ta'u. Okay, quccu bidiggii 20 hojjedha kalas. Quccu bidiggii sana seeraan lakkaa'adhu. Achi garagali. Achi garagali hojjedhu. Abibti andaallee wayii daabbaa laala wayii qabu kan. Akka garagali hojjedhu. Maali maali kun quccu bidiggiidhaan jira? 1 2 3 4 akka dubara dabba qaba. 6 7 8 9. Maali dooktarri fuula duraa fi dugda waan qabu nama dura dooktara ta'uun duratti maaliif qaama keessan irratti dooktarummaan ofii irratti Abaaboo guutaa. Abaaboo naa guutaa jara keenya. Abaaboo guuti. Laa ilaaha. Wallahi abaaboo kana naan guuttanu taana na aarsitu. Amma jalqabe sadiin baay'isa qabdi. Hamoo hatamtu amma. Guys mo'atamuu qabdi. Balao! Balao yaa balao! Let's go! Push! Amma adabamtee bakka badee. Ahun adabamneerra. Jabaadhaa haa adabnu, haa adabnu, haa adabnu. Wal gargaara. Let's go! Sadiin baay'isa. Boom! Sadiini! Irraa fagaanneerra. Yaa Abdul! Giiftarri guddaan kana malee Abdul waa Abduliin malee tokkoffaan hin jiru TikTok irra. Giiftarri tokkoffaan Abdul. አንደኛው gifter አብዱል ነው። Malik moo'uu qabna jennee moo'uu qabna bakka. Abdul koo qabxiin kan kee lafatti baduun qabu erga yaallee hin qaxqixaat እንደ እባብ እንደ እባብ Afaan keenyaa si qaxaqaa si godhaa bara. Gaaficha keessa galteetti lifaatii kee hin balleessina. Wayini Abdul takkaa jalqabee dhuma isaa balleessee hin beeku. Kaatimaa ofii bareecha nan beeka. This is practical jedhama. Qurxummii tokko darbinaan nu bara geesseetti ilaalli kun dhumarra eegaa matoora fa'i darbuu danda'u jarri kun. Maki yaaddoo keessaa bahi maal isaa miira keessaa bahi goota koo. Yaa jara keenya Abdulii gargaara. Nan beektu baraati. Wallaahi miskiina rabbiiti. Tokkollee mo'uu dadhabnaan duuneerra amma mo'achuu qabna jennee mo'achuu qabna. Push! Let's go! Wayni. Wayni. Sagalee kan keessin dhukkubiin. Mo'achuufi? Ahaa. Mo'achuuf deemti waa darbaa. Waa itti darbaa dugda si. No, sagaleen keessin dhukkubiin jechuun iyyuu jirta jeeti. Laa waan ta'e qophii laa waa qopheeffatteen. Ni moota abshir kan. Wayni wal gargaartee wayni nu. Yaa Abdul koo leenca haati beekte wallaahi ati jagna bar. Jaratti nama shan taate bar. Nama shan. Kiyyaa fi nama. Abdul Abdul kin jedhe na barreessu rabbi Abdul mo'atamu utuu. Shani bannaati shani shani. I'm sorry. Abdul King ትችላለህ። Family waliin dubbachaa jirtaa barati. Nuti bar warra dubbatu miti. Warra tsaxxa jennee nama Afaan kan kee qaban afaan kee qaban afaan kan kee qaban dabilii keessa nurraa fagaata malee. Yes, really sagal. Yaa Rabbii fi Abdul King jedhaa barreessaa jagna king. Adabbii mat warenya amma Nabaako, nabaako. fuula sii Ah, Abdul King. Jee, bareedduu koo galatuumi, jeneraal tiyyaa. Ay Abdul Okay. ati moo wallahi ati tingi timingii eegee akkana godheera bar jira waan ta'e darban malee. Maal darban garuu? Maal darbani? Matoora lama darbani? Adabbiin isaa jabaachuu qaba. Maaliif afaan isaa kuni xiqqishoo gisee nu dura dursee hedduu dubbata. So guys, Ani nan dursa bar girri girrii uumeetanii uummanni kun. Wayne girri girrii uumuun koo bareeda. Adabbiin Abdulliin kophaa sana jalaa ta'e malee Abdul King billa aleek yaa Malik yaa goota Oromoo yaa ibnal wayne yaa ibnal Oromiyyiin yaa ibnal Oromiyyiin kabiir adabbii himata. Dhagee. Bishaan matarraa hanqa gaditti ofirratti nayixa. Bishaan guutuu. Akka teessu kanatti jechuudha. Tortortee laa bishaan xabbi xabbi sirraa jaa akka miskiinatti akkanatti jettee teessa laa asirra tokko kan. Afaan haa qabatu. Laal lammaffaa immoo na dhageessaa miti. Mee TikTokii guutaa ee. Dhagee afaan kan kee wayinii hiita jedhe. Ija kan kee ni hidhatte. Ustee teessa jechuudha. Sadaffaan maali? Tokkitti rabbiin harka koo galchuu dalaga. Sadaffaan Tokko qofa. rifeensa kan kee shampoo hoomacha qofa goote asirratti hoomacha godhatta asirratti hoomacha asirratti hoomacha asirratti hoomacha. Sanboota akkana itti teessa jechuudha. Kan filattee bashqadhaa. Maaliif afaan isaatu isa adabsiisaa jira? Kan filattee? Okay, afaan kan kee waan hiituu yoo hin jiraanne afaaniin hin dubbattu jechuudha. Ni mul'ata, ijji ni mul'ata, no, itti siisi ol. Itti siisi, itti siisi. Walirratti afaan us akkasi waliin taa'e. Itti siisi. Akkasi taa'e. Abaaboo guutaa. Hin ta'u dubbachuun hin ta'u. Akkan dubbanneef afaaniif iji siidhamteemi. Eenyu dooktara? Yaa Rabbi. Hin taa'u dubbachuun dhugaa adabbii siin adabamu yoo dubbatte. Haa. Akkanattiif kabachiisis nagartanii baqa. Abdusee. Warra ija Na cinqaa warra. Dabilii laal. Aboo bannaatu usii ta'a hin ta'u dhugaa siin adabamu wallaluu ta'e nyagara warra siin adabamu yoo ati ija bante adabadhu ta'e. Na qaba, na gadhiisa, na qaba, nama ni qabda, fira ni qabda bara hedduu haasawee bara. Oh, live godinaa guutuu jirti jeen tiyya. Bareedduu koo galatoom. Kanumaa fi hareefuu akkasin na gadhiisa. La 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 Allah la la Allah la Allah la ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ነው ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው ባዶነቴ የሚሞላ።